بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. برمسك إنك جهب كتاب منهاج الطالبين، باب الوضوء الرأي. باب الوضوء كن باب وضوء آجد واوي كان يوضم أنقراني وضوء جنة wadda'atuu san namni harkaaf miila dhiqatee fuula dhiqatuu san santu wudu'a jedhama. Wa'aa kana yoo fathaa goone waduu jenne ammoo bishaan wadda'atanii san. Wudu'a jechuun namni tokko bishaanitti dhimma bahee ibaadaa halaala godhatuuf fuula ifi harka ifi mataa haqee miila haga san dhiquun wudu'a jedhama. Wudu'a kana odoon wadda'atin dura sharxii qaba ulaagaa. Ulaagaan isaa tokkoffaa namni wadda'achuu barbaadu kun nama muslimaa tahu. Kaafirarraa wudu'uun hin qeebalamu. Lammata baaliga tahu. Yoo baaliga tahuu baatte irraa qeebalamaa garuu itti wajjabu dirqama irratti hin tahu. Akkasuma gaa nama wudu'a hin qabne tahu, nama wudu'a hin qabu homaa hin barbaachisu, dirqama ittiin tahu. Akkasuma gaa xahaaraa qabaatu intalti aadaarra aqlii qabaatu namni kun nama wadda'achuu danda'u tahu. Yeroon salaataa gayu yoo inni rakkoo salasal bowlii jedhamtu akka nama fincaan raaya'anii dhiigni raaya'u yoo tahe, haqni kun shuruuxa yoo isiin hin jiraatin waajiba isiin ta'u. Yoo ka fayyaa sirraa hin taane hoo tokkoffaa bishaan kun qulqulluu ta'u, bishaan najisaatiin godhachuu hin dandeettu. Bishaan kun nafa kan kee gayu yoo nafa kan keetirra wanni bishaan dhoorgaa jiraate wuduun sirraa fayyaa hin ta'u. Bishaan kun mubaah halaala siif ta'u niyyatu. Waan waaqni kun odoo wudu'a hin seenne dura argamsiisuu qabda. Eega wudu'a seente inni hoo maal jedha abbaan kitaaba rahimahullah. Farduhu dirqamni wujuubaa jedhe waajibni sittatun waajaha jedhe. Wanni wudu'a keessatti ati godhuu qabdu ka dirqama jahaa beeki jedhe. Ahaduhaa tokkoffaan niyyatu raf'il hadathi. Niyyatu niyyatu maal niyyaa malee ibaadaan fayyaa namarraa hin taatu. Innamal a'maalu binniyyaati jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hujiin hunduu yoo niyyatin fayyaa namarraa hin taatu. Maal niyyatta amma? Niyyatu raf'il hadathi, hadasa firraa fuudhaa niyyatu. Hadasa jechuun waan salaata si dhoorge san san ifirraa fuudhaa niyyatu. Aw istabaahati takkaa halaala godhadha. Muftaqarin waan hajamu ilaa xuhrin xahaaratti waan hajamu halaala godhadha. Akka salaatu, akka xawaafa godhu, waan isii malee namni godhuu hin dandeenye san halaala godhadhaa yaadi yookaan. Aw adaa'i fardil wuduu takkaa waajiba wudu'aa geeffadha jedhi waa sadeen kana keessaa tafeete yaaduu ni dandeetta. Waman daama hadathuhu namni hadasni isaa walitti dhaabatee irraa deemu, intala dhiigni irraa hin dhaabanne, nama hafuurri duubaan dhufu kun irraa hin dhaabanne, nama fincaan irraa hin dhaabanne, ka waluma deemee waluma dhaabatee deemu warra kanaan daa'imul hadas jedhaniin walitti dhaabata rakkoon isaanii kun jechuu. Man daama hadathuhu namni hadasni isaa walitti dhaabate, hadasni waa wudu'a namarraa cabsaasan. Wanni sun walitti dhaabattee yoo nama tokkorraa deemte ka mustahaadatin akka intala dhiigni walitti dhaabatee irraa deemu. Kafaahu nama saniif ni gaya niyyatu niyyatuun al-istibaaxati ibaadaa halaala godhadhaa niyyata namni akkasiisuyya. Intalti dhiigni irraa hin dhaabanne kun maal niyyatti yeroo wadda'attu? Ibaadaa rabbii salaata rabbii kana halaala godhadha jettee niyyatti. Duuna raf'i ifirraa fuudhaan niyyatu. Ala saxiixi qawliin saxiixaa san fiihimaa akkaataa lamaan saniin keessatti. Namni rakkoo walitti dhaabattuun irraa deemtu ka akka intala dhiigni irraa deemuu san takkaa nama fincaan irraa dhimphisanii namni kun maal niyyata? Ibaadaa rabbii tana halaala godhadhaa niyyata malee hadasanarra jiru kana ifirraa fuudha jedhee niyyachuu hin danda'u. Maal hadasni gargaruun citu walitti deemu jira ifirraa fuudhuu hin danda'u. Kanaafuu ibaadaa halaala godhaa. Ibaadaa tana akkasiin naageettu godhadha itti haa niyyatu jedhe. Qawliin sahiihaa sanii akkaataa lamaan kana keessaa kam niyyatanii irratti. Waman nawaa namni niyyate tabarrudaniif qabbaneessu maca niyyatin muctabaratin niyyaa gadhaabattuu shari'aan hayyamte takka niyyaa sirna qabduu wajjiin qabbaneessuu oowwanarra jira bishaan wuduu'aa kanaan nafaf qabbaneessaa niyyate. Niyyaa birallee ta amantiin sirna itti gootellee walumaan niyyate. Jaaza ni gaya fi saxiix qawli saxiixa. Maal jechuu aboo oowwee gubadhe oowwa kana firraa cabsa wuduu'allee wadda'adhee zuhurii salaataa niyyate. Lachuu eegataa guddittiin keessa jiraatte xiqqittiin inni moggarra niyyate kun homaa rakkoon qabdu fayyaa taha wuduu'ni isaa jaaza fi saxiix jaaza ni gaya fi saxiix qawlii saxiixa karaajihaa keessatti ni gayaa beek jedhe. Oow yookan maa yundabu lahu waan isaaf sunnaa godhamu wuduu'u wuduu'ni. Ka qiraa'atin akka qur'aana qara'u qur'aana qara'uudhaaf wadda'ate. Qur'aana qara'uu qofaaf tuquu odoo hin ta'in wadda'atuun sunnaare. Qur'aana wuduu'a malee qara'uu hin dandeetta. Kana niyyate jechuu yoo tana niyyate hoo falaa wuduu'ni sun fayyaarraan tahu jedhe. Wuduu'a saniin ka'ee salaata waajibaa salaatuu hin danda'u jechuu. Namni tokko yeroo wadda'atu waan sunna'aa wahii ta shari'aan isii malallee godhuu dandeettu godha jedhee yoo niyyate saniin heger waajiba guddicha godhuu hin danda'u jedhe. Fil asaahi qawli sahiihaa isii sana. Wayajibu dirqama qarnuhaa niyyaa kana maxxansuun bi'awwalil waji fuula bakka duraa dhiqu fuula achitti niyyatuu qaba jedhe. Yeroo niyyattu kana niyyaan kan kee yeroo fuula bakka duraa fuularraa dhiqxu achin niyyaan kan kee jiraatu. Waqiila jedhame yakfii ni gaya bisunnatin qablahu sunnaa isa duraa tokkorra niyyatuun si geetti jedhan. Yeroo bishaan fudhattee harka duraa dhiqattu sana harka dhiqatuun sunna achitti yoo wadda addaa niyyatti sanuma si gayaa jedhan. Yeroo afaan rigattu afaan rigatuun sunna achitti wadda addaa yoo niyyatte heger yeroo fuula dhiqxu niyyachuu baatte homaa rakkoo hin jirtu jedhan. Ammoo qawliin kun da'iifa jechuudha. Yeroo wadda'attu niyyadhu jenne niyyaan kun bakka tamitti barbaachisa yeroo duraa fuula dhiqxu san jechuudha. Waa'ee niyyaa kana namni hin beekne itti rakkata. Niyyaa jechuun qalbii tantee keessa wuduu addaan jiraatu. Haganuma jamaa kenna. Wanni waan guddoo biraa ta namni sammuu walitti qabee maalii godhee dalaguu miti. Amma niyyaa jechuun soomaaf bodhin soomaa qalbii keessa jiraatu. Haganuma malee wanni ati teettee niyyaa walitti qabdee akkana jettee akkana jettuuf hin jirtu jechuudha. Kanarraa kaka'e dubbii tana hujirra oolcha jedhee namni baay'een waswaasni dhukkubni jedhamu itti bu'e. Yeroo duraa bishaan addarra kaayatu san niyyata. Wadda'achuu jiraa niyyata. Wuduu'a waajibaa tokko niyyata. Waan san walitti qaba jedhee odoo akkanuma jedhee ammallee hin qophoofnu jedhu booda dhukkubni itti bu'a jechuudha. Salaata yeroo hidhatu Allahu akbar jedhee hidhatuu barbaada. Allahu akbaritu walitti hin qajeeltuu fi odoma oofuu heegar dhukkubsatee waswaasni itti bu'a. Kanaafuu hin barbaachisu waan guddoo ifirra kaayuun. Niyyaa jechuun iwwaddaadhaan qalbii tantee keessa jiraanaan hagasuma. Hagana amma kitaabni kun maan nu barsiise? Tokkoffaa dura niyyatuu nu barsiise. Maan niyyannarraa ka'ee hadasanarra jiru kana ofirraa fuudha. Ibaadaa isii malee godhuu hin dandeenye kana halaala godhadha. Takkaa wuduu'a waajibaa wadda'adha. Waan sadeen kana keessaa tokko godhi jedhe. Yoo ammoo hadasni kan kee kan fakkeenyaaf bishaan fincaan sirraan dhaabanne taate akka takkaa intala dhiigni irraan dhaabanne yoo taate ibaadaa rabbi na ajaje tana halaala godhadhaa niyyadhu malee hadasa sirraa fuudhan jedhin hadafni sirraa fuudhamuu hin dandayuu jedhe. Ammallee nama waan biraa niyyate san nuu himee maal jedhe namni tokko abboo oowwee mataa kana keessa fuula dhiqadhee harka dhiqadheef qabbaneessaa yoo niyyate wuduu alleen godhaan keessa yoo jiraatte ni geettiif jedhe. Ammoo yoo waan sunna'aa takka niyyatte sunnaa wahii tawaajiban tahiniif wadda'adha yoo jette fakkeenyaaf waan wuduu'a malee ati godhuu dandeettu akka dikrii rabbii godhu abboo wadda'adhee dikrii godha jette Eega tana niyyatte wuduu'a saniin fardii salaatuu hin dandeettu beekii jedhe. Niyyaa haa jennuuti bakki niyyaan sun irraa eegalamu fuula kan kee yeroo duraa dhiqxu san niyyattaa jedhe. Walahu nama wadda'atu kanaaf ni gaya tafriiquhaa niyyaa kana qooduun alaa acdaa'ihi humna sarratti jedhe. Fil asaxi qawli saxiixa kana jedhe. Mee akkam jechu yeroo wuduu'a fuula dhiqattu wadda'achuuf fuula dhiqadhaa niyyatte. Yeroo harka dhiqxullee wadda'achuuf harka dhiqaa niyyatte. Miila dhiqaa niyyatte. Adda addaan irra qoodullee ima dandeettaa takkittii duraa yoo niyyattelleen taati. Amma qabxii duraa asirra xumure. Qabxii lammata seenee asaanii ka lammaffa'aa jedhe. Ka duraa niyyaa jenne ka lammaffa'aa jedhe. Ghaslu wajhihi fuula ifii dhiqu. Wahuwa fuula jechuun kun maal? Maa bayna manaabiti ra'sihi bakka gara gubba'aatiin rifeensi kan kee irra dhaabaturraa jala qabii. Gaaliban aadatti ilmi namaa akkasuma namni tokko tokko ka rifeensi isaa as kalaa'ee fuularra bahelleen ima jira sanii miti ka aadatti mataan namaa fuulli namaa eessarraa ka'a rifeensa gubba'aa sanirra wamuntahaa haga xumurama lixyeehi lafee areedaa lamii gamaa gamanaa walit dhuftu san bakka isiin itti wal geettu haga achi fuula jedhama. Gubbaa tana bakka rifeensi irra dhumaturraa lafee areedaa lamii bakka isii wal geettu areeda jala achi hagni sun fuula fuula dhiqi yeroo jennu hagni sun dhiqamuu qabaa jedhu. Amma sun dheerinna wamaa bayna uduneehi bal'inna hoo wamaa bayna uduneehi waan gurra lamaan jidduu gurra kanarraa qabee haga gurra kaanitti fuula jedhamaa jidduu san dhiquu qabda. Faminhu fuularraahi mawdi'ul ghamami bakki gamamaa fuularraahi. Gamama jechuun rifeensa nama gariittu fuula kana gubba'aan baha. Ijoollee yeroo isiin diqqoo akka hamaa yoo fuularraa haadanii haaduun gad tuqxe rifeensi as dheeratee fuularra as dhufa gariin. Bakka silaa irra dhaabatuu dhaburraa qaburraa dhaabachuu dhabaatee gabbaha jechuudha. Gamam jedhama kun. Bakka rifeensi akkasii sun irraa bahellee fuulumaa ima dhiqi jedhe. Bakki sun haa akka hamaa haadame rifeensi isaa dabbasaan isaa gad dhuftuu malee aadatti silaa isiin fuulumaa dhiquu qabdaa jedhe fuula dabalte. Wakadaa akkasuma attaxdiifu bakki gatamtu fil asaxi qawli saxiihaa keessatti. Bakki gatamtuun tun yoo qalima wahii gurrarra keettee achi fuula kan keetti ol qajeelchite gurraa fuula kan kee walitti qajeelchite akkanatti gara fuulaa rifeensi tokko gabbaha. Rifeensa gabbahu santu rifeensa yeroo dargaggeessi areeda baasuu barbaadu duraa irraa gad eegan. Yeroo inni areeda hin qabnellee ammoo rifeensi gubbarraa gad dhufu rifeensa san aadatti zamana duriin haadan. Fuulli nu haa bal'atu jedhee haada warri dur. Hadfiin kan am tahdiif jedhaniin. Bakka namni ifirraa haga namni ifirraa akkana haadee fuula bal'ifatuun san sulleen fuularraa hiibeeki jedhe. Bakki tun rifeensa laal gurraa fi nyaaraa ijaa ka gubbaa jidduu jiru ka achirra areenni irraa gad eegalamu rifeensa kana baana. Yoo kun hagni kulleen bakki rifeensaa tun isillee fuula keessa jirti fuuluma waliin dhiqjedhe. Yeroo gurrarraa dhiquu eegaltu kana bakki rifeensi kanaa kullee waliin dhiqamuu qabaa jechuu fuula. Mas'alaan khilaafa qabdii qawli raajihaa ammoo fil asaxi jedhe laal qawliin saxiihaa isa kana jedhe. Lan nazcataani faaxuun lamiin fuula keessa hin jirtuu beekedha. Faaxuu jechuun bakka yeroo rifeensi namaa mataan gubbarraa gad dhufu moggaa lamaaniin fuulli achi ol dheerata faaxuu jedhaniini. Faaxuu qaba namni. Aadaa duritti namni lakkuma faaxuu dheertuu walirra qabu walirra hayyummaa qaba jedha uummanni keenya. Faaxummaa san waan faaxuu jedhinta achi rifeensi hin jirre keessa akka gaafa lamaanii baatu san sun lamaan fuularraa himitii beek hin dhiqin jedhe. Yoo faaxuu dhedheertuu qabaatte sun matarraa takka malee fuularraa himitii bakkuma haga rifeensi irratti dhumatee kana hagana dhiqi malee San jalan deemin jedhe. Lannazcataani kunoola la keessa hin jirtuu beeke. Annazcataan faaxuun lamaan keessa hin jirtuun dhiqin jedhe isi fuulatti lakkaayini. Wahumaa faaxuun lamaan tun bayaadaani addeenna lama jedhe. Yaktanifaani ka moggaa deeman annaasiyata sammuu moggaa ka deeman jedhe. Yoo fooxeen sammuu tanteetii akkana jiraatte kuulleen gara mirgaatiin kuullee gara bitaatiin achi keessa fuulli akka waan dheeratu dabru saniin isaan waan nama adii taateef bayaada jedha. Kenna adii ta'uu dhabatee gurraacha ta'uu mala akkuma nafa abbaa jira faaxuu jennaan gaarii. Isiisan fuulatti hin dabalamtu dhiquun dirqamaa miti. Amma dubbii muharrar ta imaam Raafi'ii kana imaamu Nawawiin diqqoo waa sirreeffachuu barbaada laal. Qultu an jedhee beekaa jedhe. Saxaha aljamhuuru jamhuurri shaafi'iyyoota wanni isaan saxiiha godhanii irra walii galan faallaa qawlii raafi'ii kanaa beekaa jedhe. Maal jechuu sun? Anna mawdica taxdiifi bakki amma rifeensi gubbarraa gad dhufee gara areedaa gad dabru sun min arra'si matarraahi malee fuularraahi miti san dhiquun dirqamaa miti beekaa jedhe. Wallaahu a'lam. Haynu nama qawlii isaa gaaree duraan nu hime miti. Qultu jedhee wallaahu a'lam yoo jedhe wanni jidduu san jira qawlii kiyya jedheemi waan kaan maraa beeke gaa inni kitaabuma kaan irraa fide gabaabsee bareechisee. Kanaafuu yaanni qulqulluun kanaa beekaa jedhe. Kanarraa jaallee ammallee. Rifeensi kun matarraa tokko. Matarraa tokko dhiquun dirqamaa miti jechuudha. Bakki rifeensi amma gubbarraa gabbahee gara areedaa gad deemu sun dhiquun dirqamaa miti jechuudha. Rifeensi jidduu san jiru sun. Wayajibu dirqama yeroo fuula dhiqu guslu dhiquun kulli hudbin nyaaraa dhiquun jedhe. Wahaajibun gaaraallee dhiquun rifeensi ija gubbaan bahu kun lama. Tokko haajiba jedhamaa ka gubbarraan bahu sallaal. Tokko ammoo hadbii jedhama ahdaab jedhama ka ijatti maxxanu san ka inni lamaa wali qadaadamu iji lachuu qabdu qola gubbarraa qola jalaa irra bahu san hadbiin isa san. Haajibni ammoo ka gubbarraa kaan ka waan ija fuulaa yeroo dibatan namni dibatu san isa kana jechuudha. Isa kana dhiquu qabdaa jechuudha. Amma nama garittuu rifeensi kana guddaa qabaatu mala. Kanaafuu yoo haga fedhe guddate dhiquu qabdaa beeklachuu jechuudha. Wacidaarin rifeensa gurra mogga'aan bahu kana gubbarraa gad dhufee haga gurratti gad deemu haga gurra moggaa bahee gara areedaa gad deemu kana cidaarin isa kana rifeensa san rifeensa gurra moggaa jiru ka fuulaf gurra jidduu jiru san saniin cidaarii jedhan sanillee dhiquu qabda jedhe. Washaaribin hanfarrollee dhiquu qabda haa guddattullee. Wahaddin boqollee dhiquu qabda jedhe. Wacanfaqatin rifeensa hidhii jalaa jalaan bahu hanfarroon hidhii gubba'arraan baatii hidhiin tun lama ta jalaa ammoo rifeensi qaldhaan jalaan bahu sun anfaqaan isa kana. Sanillee dhiquu qabdaa beeki jedhe. Kana hundayyuu shacra rifeensa irra jiruuf wabasharan nafa jala jirullee maraa dhiquu qabda. Maal jechuu barbaade amma asitti rifeensa fuula namaa kanarra jiru hundaa yeroo wadda'attu dhiquu qabda jechuu. Nyaaraa tahee, gaaraa tahee, hanfarroo tahee, ka jalaan bahu kana tahee, hundayyuu waan fuula kana gubbaan bahe rifeensa irra jiruu fi nafa jala jirullee walumaan bishaan dhaqqabsiisuu qabdaa. Waqiila jedhame jedhe. Qiila jennaan qawliin daciifan beektanii gaha. Laa yajibu dirqaman tahu baaxinu keessi anfaqatin rifeensa hidhii jalaan bahuu kana katiifati yoo guddaa ta'e keessa isaa bishaan buusanii achi dhiquun dirqamaa miti. Yoo inni aadatti guddaa miti. Gaafa ammoo inni guddatee walgayee guddate humna godhate dhiquun dirqamaa miti areedumaa waliin lakkoofnaa jechuudha. Inni yoo guddate areedumaa waliin dabalama. In dhiqanittu gaa dubbii irra jabdu'u in dhiqaniif irraa dhiisaan tun dubbii da'iifa jechuudha. Wallixyatu areenni in khaffat yoo kafiifa tahe ka hudbiin akkuma nyaaraa ijaa sanitti ilaalla jedhe in dhiqna jechuudha. Areenni namaa yoo kafiifa tahe in dhiqnaa beekii jedhe. Wa illa yoo inni tafuu baate oo khafiifa tahuu baate, fayaghsilu ni dhiq zaahiraha, waan mul'ataa qofaa gubbarra bishaan dhiqna malee keessa seensuun dirqamaa miti jedhe. Areenni tokko areeda yabbu, areenni tokkolleen areeda salphaa. Salphaa jechuun nama tokko yeroo isa wajjiin haasoftu yoo areeda isaa kana keessaa nafa isaa garte, areenni isaa kun areeda qal'aa, dhiqamuu qaba wudu'a keessatti. Yoo yeroo isa wajjiin teettee haasoftu nafa isaa arguu hin dandeenye, areenni guutee dhokse, areenni isaa kun areeda furda'aa yabbuu, gubbara dhiqan malee keessa dhiquun dirqamaa miti. وفي قول قولي توكو كإمام الشافعي كضعيفا كيسا لا يجب درقمام جدا غسل dhiquun خارج عن الوجه, waan daangaa fuularra dabre, hanfarroo taatu, areeda taatu, rifeensa biraa taatu, yoo inni daangaa fuulaa sanirra gad dabre haguma fuula kalaawusan malee kaan gabbu'anii dhiquun dirqamaa mitii jedha. Kafiifa tahe tahuu baate daanguma fuulaa kana areenni yoo gad dheeratee ka handhuura gahu taate, waan gad jiru san dhiquun dirqamaa miti, haguma fuula kalaawu kana kanuma dhiqna jedha. Qawliin tun ammoo da'iifa. Areenni yoo kafiifa tahe dhiqamuu qaba, yoo ammoo yabbuu tahe gubbumarra irra baasan bishaan akkana. Fuula dhiquun dirqama tahuun ulumaa'in islaamaa irra walii galan. Rabbii guddattu "فاغسلوا وجوهكم", fuula keessan dhiqaa jedhe. Achumaan eegalamallee wudu'ni. Wanni san duraa sunnaa moo waajibaa irra wal dhaban. Waan akka harka dhiqatu, afaan lulluuqatu, funnaani ol fudhatu kun sunnaa moo waajiba? Jamhuurri sunnaa jedha, warri ammoo Hanaabilaan garii waajiba jedhu ni jira. Maal Rabbiin guddaa wanni nuti hime afraan kana. Rasuulillee maal jedhe? "ابدءوا بما بدأ الله به", uma Rabbiin eegaleen eegalaa jedhe miti. Hajjii taate, wudu'a taate, salaata taate, kama Rabbi waan Rabbi addaan baasee akkana godhaa nuun jedhe bakkuma inni eegaluun eegalla. Rabbiin fuula dhiqaa nuun jedhe, fuuluma saniin eegalla, waajibni achumarraa jechuudha, wanni san duraa sun dha'a. Kalammatallee fixne, amma dura niyya'a, eegasii fuula dhiqneemi, amma harka dabra. الثالث ka sadaffa'a غسل يديه, harka isaa lamaan dhiqu, مع مرفقيه, ciqilee wajjiin. Rabbiin guddaan "وأيديكم إلى المرافق", haga ciqiletti dhiqaa nuun jedhe. Ulamaa'in maal jedhan? "ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب" jedhu. Waan yoo isii gees goote malee waajiba guutuu hin dandeenye, wanni sulleen sirra waajibaa beekaa jedhu. Maal jechuu? Amma fakkeenyaaf harka haga ciqilee dhiqe jedhan. Haga ciqilee dhiqeen kun ciqilellee diqqoo dhiqxu malee godhuu hin dandeettu. Kanaafuu ciqilellee walumaan dhiquun dirqama jechuudha. Hadiisa keessallee Rasuulli Rabbii maal jedhe Jaabir? "رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يدير الماء على المرافق", isa ka bishaan ciqilee irra babaasu san arge jedhe. Haga ciqileetti dhiqu moo ciqilellee waliin dhiqu? Ciqilellee waliin dhiquun dirqama. Hadiisa Muslim odeesse ka sananni isaa saxiixa, Abi Hureeraan ummata wadda'atee garsiisee maal jedhe? أنه غسل يده اليمنى, harka mirgaa dhaqe dhiqe, حتى شرع في العضد, haga ciqilee bira dabree irreetti ol dabre jedhe. Ciqilee bira dabree gara ol aanu ka irree kan haga ol deemu takka dhiqe jedhe, beeyta, ciqilee bira dabre jedhe. ثم غسل يده اليسرى, ka bitaallee dhiqee, حتى شرع في العضد, haga ciqilee bira dabree humnataan ol dabra. ثم قال: "هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ", rasuula Rabbii ka akka awwadda'adhe kana wadda'atu argee jedhee ummata barsiise. Ilaa kana jamhuurri culamaa islaamaa ma'atti fassare. "وأيديكم إلى المرافق" kana مع المرافق itti hiikan isaan. Haga ciqilettii miti, ciqilee wajjin jechuu jedhan hiikan. Daliilli kanallee gaa hedduu Qur'aana keessaa qabna jedha. "ويزدكم قوة إلى قوتكم", مع قوتكم jechuu. "ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم", مع أموالكم jechuu. Hiikan akkana taanaan hujiin rasuula Rabbiilleen عليه الصلاة والسلام nuu fassartee ciqilee tuqanii achitti hin dhaabanii, ciqileellee walumaan dhiqan jechuu achirraa arganne. Maal jedhe duuba? غسل يديه, harka lamaan dhiqu, مع مرفقيه, ciqilee wajjin. فإن قطع, yoo nama tanarraa murame, بعضه, gariin harkaa yoo irraa murame akkam goona? Nama tokko harki irraa murame. Maal goona jedhe harka san akkam goona? Wajaba maa baqiya haga hafe dhiquu qabnaa jedhe. Waan silaa yeroo wuduu'aa dhiqnu sanirraa haga hafe dhiquu qabna jedhe. Maal? Almeeysuuru laa yasquxu bilmacsuur jetti qaayidaa shari'aa islaamaa. Wanni namni dandayu tokko waan namni dadhabeef jetteen kuftuu jedha. Kanaafuu maal jedhe? Fa'in quxi'a yoo murame ba'duhu gariin harka kana wajaba dhiquun dirqama maa baqiya waan haga hafe. Ow min mirfaqihi. Ciqile irratti harki yoo irraa murame ow min mirfaqihi kana yoo ciqilee isarratti irraa murame fara'su mataa azmil cadudi lafee gormurraa gad dhufte tana mataa isi'ii dhiquun dirqama jedha ala almashhuuri jecha Imaamu Shaafi'ii ka jaba'a dhiquun dirqama jedhe yoo nama tokko humna ciqilee kanarratti harkarraa muran harkirraa murame humna gubbarraa gad dhufte san haga mataa isii dhiqu akkana dhiquun dirqama jedhe. Ow fooqahu takkaasanii olii yoo irraa murame hoo jedhe. Irrema isaa tana humnuma ol aantu ta ciqilee olii tana wadhakkan murame. Maal goona yoo si'a harka gammurame kana ka ammoo ciqilee olitti murame ilaal. Humna irratti hin muramne ciqilee olillee rafee muramte. Kana akkam goona? Nudiba sunna baaqii cadudihi. Irree isaa haga hafe kaan dhiquun sunnaa. Maaliif dhiqna jennaan akka guyyaa qiyaamaa warra booqaa tanaan beekamu akka tahuuf. Amma qooda sadaffa'aa kana harka dhiqi jedhe. Harka yeroo dhiqxu ciqilellee wajjiin dhiqi jedhe. Yoo humna ciqilee sanirratti harki tokko murame mataa lafee gubbarraa gad dhuftee bakka humna iddaan itti baatuu san haga mataa san akkana dhiquun dirqama jedhe. Yoo ammoo achii olitti irraa murame hoo sunnaa jedhe diqqoo haga hafe san haga diqqaa gararraa san akkana dhiquun sunnaa jedhe. Dhiisulleen dandeetta jechuu yoos yoo harki kun wadhakkatti irree guddoo tana wadhakkatti murame haga guncuu gararraatu san dhiqqamoon dhiqxu sunnaa yoo dhiqxe gaari yoo dhiquu baattellee diliin qabdu. Qooda afraffatti dabree maal jedhe? Arraabicu ka afraffa'aa jedhe. Wanni dirqamaa ka afraffa'aa mataa haquu jechuuf deemu jira amma. Maal fuula dhiquu baranne harka dhiquu baranne mataa haqu tafe amma. Niyyaan san dura jira. Amma ka afraffa'aa musammaa waan yaamamu mashin haqaa jedhamee waan yaamamu tokko siif gaya jedhe. Libasharati ra'si nafa mataa kan keeti yoo haadaa qabaate. Ow sha'ari takkaa rifeensa mataa kan keetii fi haddii ka daangaa mataa gubbaa jiru ka gadheeratee mudhii ga'ee miti. Ka daangaa mataa kalaawu san waan haqiinsa jedhamu tokko ima haqu hagasumas si gayaa jedhe. Wal asaxu qawliin saxiixa jawaazu ghaslihi yoo dhiqxellee si magaya. Yoo yeroo silaa mataa haqxu kana bo'o'anna dhagamaa lafti dhoowwitettee mataa qaqqabattee dhiqxellee haqiinsuma san itti niyyattee siif gayaa maal haqxeetuu bira baatee dabarte. Wawadci liyadi harkallee yoo irra keette bilaa maddin irra dheeressitee oofu'u malee harkuma akkana harka jiidha yoo akkana tuqxe sulleen si magayaa jedhe. Waa'ee wuduu'a keessan mataa haqatu'uu kana waajiba tahuu irra walii galan. Rabbii guddatu wamsaxuu biru'uusikum mataa keessan haqaanuun jedhe. Mataa haquun dirqama tahuu eegarra walii galanii hagam takka haqnarratti wal dhaban ammoo. Warri tokko akkaataa rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaamii wadda'ate ilaalanii guutuma rifeensaa akka jiruun haquu qabna mataa guutuu jedhan. Jamhuurri ulamaa'ii islaamaa abboo mataa guutuu haquun dirqamaa miti jedhan. Yoo haga tokkorraa haqxe si magayaa jedhan. Warri duraa daliilli isaanii adii akkaatuma rasuulli rabbiitti wadda'ate kana laalanii rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam durarraa eegalee haga boodaatiin ga'ee irra gaddeebisaa. Sanuma ka rabbiin guddaan nu ajaje sanuma goona jedhan. Warri Guutuu haquun dirqamaam jedhu ka jamhuuraa kun maal qabatan isin daliili keenya qaa'idaa islaamaa takka jedhan qaa'idaa usuulul fiqhi halil cibratu biawaa'ilil asmaa am biawaakhirihaa gaafii tanattu warra usuulaa jidduu jira waan tokko yoo rabbi godhaanuun jedhe bakkuma hagarra xiqqoo yoo goone waan san guunne moo haga xumura yoo oofne waan san guunne sanirra wal dhaban yoo rabbi fakkeenya magaalaa abaluu dhaqisiin jedhe matuma magaalaa san bakkisiin irraa eegalamtu yoo dhaqxe dhaqxe moo haga ganda hunda kee deemtee xumurtutti hin dhaqnee dubbiin as jirti. Maqaa kana abaluu waan san godhe waan sin jedhan ta irra xiqqoo yoo goote si ga'e moo haga hunda sii fixxuttuu sin geennee dubbiin achi jirti laala. Amma rabbiin mataa keessan haqaanuun jedhe yoo xiqqooma akkana tuqxellee haqxe yoo soba wadhakkaa tuqxellee haqxe yoo hagarra guddaa tuqxellee haqxe yoo hunda tuqxellee haqxe kamta rabbi sirraa barbaadu tun duuba ta irra xiqqoo santu si gayamoo haga hunda fixxuttuu sin geettuu akkasuma kophee gubbaa haqi jetti shari'aan yoo kophee tana guutuu haqxe moo xiqqoma yoo gubbaa haqxe si geetti. Amma fakkeenyaaf bakka cabxee yoo harki kun si cabee fakkeenyaaf waa sin maran gubbaa haqeette shari'aan hunda waliin haqxee bishaan waliin geettamoo xiqqoma yoo gubbaa haqxe si geettii dubbii walitti dhaa qabdi. Namni tokko fakkeenyaaf yoo abboo yeroo takkan dubbadhu jedhe yeroo haga tokkon dubbadhu yoo jedhe yoo hagam taa'e namni kun kakuu tana jalaa bahee jennaan yoo inni daqiiqaa 5 callise jalaa bahee jenna moo yoo guyyaa 5 callise jalaa bahee jenna. Maqaa irra xiqqaa yoo qabanne xiqqoma callifnaan jalaa bahe yookaan ammoo itti guddatti. Jamhuurri waan kana hundaa keessattuu waan maqaan bakka mararra bu'uu dandayu ta irra xiqqoo dalagnaan waajiba rabbii san geeffattee yoo guddittii goote bareechiftee sunnaa jedhan. Kanaafuu rabbi mataa kan kee haqisiin jedhe yooma xiqqoo akkana haqxe waajiba rabbii geessite. Yoo bareechifte ammoo sunnaa argatte ajrii argatte jedhan. Mataa kana bakka silaa haqansan yoo dhiqan ni gaya jedhe amma kitaabni kennan gartani. Mas'alaan tun jamhuurri ulamaa islaamaa sanuma qaba. Yoo waan rabbi sii laaffisee haqisiin jedhe kaatee dhiqxe homaa rakkoon hin jiru ta'e irra guddootu dalagde fayyaa taatii jedhan. Warra gari jira ammoo fayyaan taatu. Haguma rabbi siin akkuma rabbi godhisiin jedhe san gootu malee ta biraa godhuu hin dandeettu warra jedhu jira. Gabaabinatti yooma haqxe irra gaarii. Qooda afraffallee hagana xumurree ka shanaffaatti seenee maal jedhe? Alkhaamisu ka shanaffaa ghaslu rijlehi miila lamaan dhiqu ma'a ka'abehi koomee wajjin koomee lamaan wajjin miilan kee yeroo dhiqxu koomellee waliin dhiqu. Rabbii guddattumaan nuun jedhe wa arjulakum ilal ka'abayn miila keessan haga koometti dhiqaa jedhe. Ilaa tana ma'atti fassare warri beektan egaa koomellee wajjumaan dhiqaa jedha. Waayyoo miilli namarraa muramee kama harkarratti qiyaasa godhatta jechuudha. Ka jahaffatti seenee assaadisu ka jahaffa'aa jedha. Tartiibuhuu walit aansuu haakaadaa akkanumatti jedhe. Wuduu'a dura fuula dhiqxee eegasii harka dhiqxee eegasii mataa haqxee eegasii miila dhiqxee tartiiba kanaan walit aansuu jedhe. Falaw iqtasala odoo dhiqatee muhdithu namni hadasa qabu tokko in wadda'adhallee niyyatee fal asaxu qawlin saxiixa annahu inni in amkana taqdiiru tartiibin yoo akka wuduu'ni kun walit aanu kana niyyatuu danda'e yeroo nafa dhiqatu san fuula niyyatee harka niyyatee mataa haquu niyyatee miila dhiquu niyyata. Yoo tartiiba san goote bi'an qaxasa akka bishaan lixuu haroo keessa daaktaa wadda'atuu barbaadde gallixxee ammoo godhatuu barbaadde wuduu'a yeroo takka gallixxee wuduu'a guutuu niyyattee takka gallixuu barbaadde bi'an qaxasa yoo lixee waa makata xiqqoo taa'e jedhe yeroo haga tokko fuula dhiqee harka dhiqee mataa haqe miila dhiqee akkasitti niyyate jechuudha tartiiba san. Saha fayyaa irraa taati jedhe. Yoo namni nafa dhiqatu wuduu'atti niyyatee tartiiba wuduu'aa kana keessatti yaadate Intaatii jechuudha. Wa illaa yoo inni tartiiba san qabaachuu baate akkanumaan bishaan ifi gannaqee takka bishaan keellixee nafa dhiqate aduun dhowwiti. Wuduu allee niyyate wuduun sun isaa jira. Yoo wuduu an godhin niyyuma qofa'an fala hin jiruufi beeke wuduun sun. Namni Shaafi'ii kana qaba. Namni yoo nafa dhiqatuu qofaa niyyate wanni inni dhiqatullee waan waajibaa ta'uu baattee nafuma qabbaneeffatuu niyyate guyyaa jum'aa sunnaa kanaaf dhiqatuu niyyate ima seeneetuma shaawara keessa gallixee takka ammoo shaawara jala dhaabateetuma nafa dhiqatee wuduu'a qaba jechuu hin danda'uu jedhe. Yoo tartiiba wuduu'aa san niyyate malee yeroo fuula dhiqxullee fuula wuduu'atti niyyattee harkallee yeroo dhiqxu wuduu'atti niyyattee matallee yeroo dhiqxu mataa haquu itti niyyattee miilallee yeroo dhiqxu miila dhiquu itti niyyatta ka wuduu'a yoo isin taate yoo akkas godhuu baatte hin taatu jedhe. Qultu jedhe duuba Imaam Nawawiin amma dubbii tana didee al asahu qawliin saxiihaa as-sihatu fayyaa taate bilaa muksin turuun malee jedhe. Tamirra dubbii himimma yoo bishaan lixxee turte jedhe turtuu kana hagam haga humna san silaa dhiqan takka turte jechuu isaati. Amma inni kana didee maal jedhe as-sihatu al-asahu qawli sahiha as-sihatu fayyaa taati beek bilaa muksin turiinsan malee jedhe yoo odoon turiin illee gallixxeetuma keessaa baate niyyannaan fayyaa taati jedhe wallahu a'lam rabbittu beeka. Wanni inni amma shanaffarran nu barsiise wuduu'a kana tartiiba kanaan oof jedhe. Culamaa'iin islaamaa wal dhaban tartiibni kun waajiba moo waajibaa miti jechuu irratti wal dhaban. Hanafiyyaa fi Maalikiyyaan bakkuma afraan kana dhiqe malee gara feeten eegal jedhan. Yoo feete miila dhiqe eegasi harka dhiqe eegasi mataa dhiqe rakkoon hin jiru jedhan. Shaafi'iyyaa fi Hanaabilaan ammoo dirqama jedhan. Qowlii isaanii kanat irra raajiha. Tartiibni kun dirqama jechuudha. Maan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam takkaa tartiiba san malee wal keessa laaqee wadda'an. Sahaaballeen akkas. Kanaafuu waan isaan tokkolleen hin godhin rabbiin guddallee tartiiban nuti meelaa walitti aanse. Rasuulillee maal jedhe? Ibda bimaa bada Allahu bihi. Waan rabbi eegaleen eegalii akkuma rabbi oofisanii walitti aansi jedhe. Kanaafuu dirqama jechuu gaarii. Tartiibni dirqama. Yoo namni tokko dagate dura harka dhiqee miila dhiqee mataa haqee eegasi fuula dhiqee dagatee itti himnee abboo barakka gaarii hin goone dura harkarraa jala qabde yoo jenneen ifii maraa dhiqee kun martuu hin jiiti. Maal jedhan nama kana murtiin isa? Ulamaa'in gariin warri duraanuu tartiibni dirqamaam jedhan isaan shakkii hin qabarre. Warrummaan tartiibni waajiba jedhu kulleen dirqama jedhu kulleen bakka lama gargar bayamu. Qawliin raajihaa haga feete dagattee tartiiba kana malee yoo goote wuduun kan kee hin jiru. Dagadhe jettee dhiisuu hin dandeettu yoo wallaalte ammoo siif laalama. Yoo beekumsi hin jiraanne dhuga'aa wallaalcha qabaatte irra sii dabarti shari'aan islaamaa. Waan namni wadda'atuuf dirqamaa jahan dubbatee fixee wasunanuhu ka sunna'aa hoo jedhe assiwaaku afaan rigatu ardan dagla rigatu. Maan rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukaarii Muslim odeessan keessatti lowlaa an ashukka calaa ummatii la'amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaatin. Ummata kiyya dubbiin jabaattii odoo sodaatuu baadhe yeroo wadda'attan hundayyuu afaan rigadhaa jedhaan silaa jedhe. Assiwaaku ardan dagla afaan rigadhaa kana daliila qaba. Hadiisa tokko jira كرسول ربي عليه الصلاة والسلام إذا استكتم فاستاكوا عرضا يو أفار رقتا دقل رقتا حديث نكون ضعيف دليل براك إسام فدة ديرنا يو كان رقت هديتنا نما ميل إرقسي ميل إرقسي بدا يو دقل رقت أمو إرقي فياسي أرقتا جدا كوا ملاتي garuu eega daliilli waajibaa tokko hin jirre akkuma sii mijoofte irra sitti laaftu afaan rigatuu ni dandeetta. Bikulli khashinin waan jabduu hundaanuu afaan rigatuu hin dandeetta. Waan laaftuu akka wayaata akka sooftii kanaan afaan rigachuu hin dandeettu. Waan laaftuun afaan sin rigdu. Waan jabduun afaan rigatta. Maan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaami muka aadi'eetiin afaan rigatan hadiisa hedduu keessa akka jiru. Mukni aadii ammoo muka bareedaa Sillee waraanne ammoo jaballee afaan rigee xurii irraa baasuu danda'u. Bikulli khashini waan jabduu hundaanuu afaan rigadhu jedhe. Illaa asbu'ahu quba isaa malee fil asahi qawli sahihaa keessatti. Qubaan yoo rigate qubni jabaa silaahi. Garuuree qubni rigaan jedhamu rigatte hin jedhamtu. Wayusannu sunna afaan rigatuun lissalaati yeroo salaattu. Daliilli kanaa hadiisa reefuu kaan egaa ummata kiyya jabaattii sodaadhe malee yeroo isaan salaatan sila afaan rigadhaa jedhaan jedheen. Yeroo salaataaf deemtu afaan rigatuun sunna wataghayyuril fami yeroo afaan si jirjiiramanii waa xiraawanillee afaan rigatuun sunna. Yeroo halkan keessa hirriibaa kaatu afaan rigatuun sunna. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam halkan keessaa yoo kaana idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak afaan ifii siwaak kee baase rigata jedhe. Walaa yukrahu karaahaa miti afaan rigatuun illaa lissaa'imi nama sooma qabu malee ba'da zawaali eega aduun zuhrii geettee gad deebite afaan rigatuun isaa karaahaa gaarii mitii jedha. Namni sooma qabu gara ganama afaan rigachuun dandayaa galgala hin dandayuu kana حديث رسولا صحيحا لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك كجد بخاري مسلم أديسا ترى أفان نما صومك أبوت ربي برد الرجال تما ترى سنفرنا بلسين جتشوسان دوغور أموكن ترى بانا كن ترى مرقمان الرادف ملك ترى تري أفان كي جرتو رادف تومتي سنفار رغتي رغتو باتي ما تراه مرقمان تو أم بيليف هفور برا باسا ka ammoo afaanirra jiru kana ofirraa baasu yeroo hundayyuu sunna. Wattasmiyatu bismillah jechuun sunna awwalahu yeroo wudu'a duraa eegaltu. Hadiisa rasuula rabbii ka sananni isaa hasanii Sheekh Albaaniin hasan jedhe ka Tirmiziin odeesse. Maal jedhe laa wudu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayh. Namni bismillah hin jedhi wuduun isaan jiru haa beekuu jedhe. Dubbii tana jamhuurri ulamaa'ii Islaamaa sunnaa jedhan hanaabilaan ammoo waajiba jedhan. Qawliin raajixalleen bismillah jechuun sunnaa waan gaarii garuu dirqamaa miti. Daliilli akkasiin dirqaman ta'in nu garsiisu hedduu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama tokko wudu'a na barsiisi jedhee dhufee waan jedheen tawadda kamaa amaraka Allah akkuma Rabbiin si ajajetti ayata Qur'aanaa san laali wadda'adhu jedheen ayata Qur'aanaa keessa bismillah hin jirtu ba. Lammaffaa namni hedduun ka wudu'a rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam saxaabarraa odeesse bismillah hin odeessine. Hadiisni keenya kanallee Sheekh Albaaniin Hasan jedhee ulamaan gariin daciifa jedhanii garuu yooma Hasan illee ta'ee fayyaa ka qabaatu taate sunna fadlii qabdi jechuu malee dirqama waajiba rabbii jechuu miti. Fa'in taraka bismillaahi kana yoo dhiise fafii athnaa'ihi wadhakkatti bakka yaadatetti bismillah jechuu qabaa jedhe. Yeroo duraa eegalu bismillah jedhe yoo yeroo san jechuu baatte bakka qaabattetti bakka yaadattetti bismillah jedhe jechuudha. Waghaslu kaffee harka lamaan dhiquu odoo wudu'a hin seenin dura tunis sunnaa jedhe. Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam odoo wadda'atin dura harka yeroo sadii dhiqan. Fa'in lam yatayaqqan yoo haqiiqan beekin xuhuurahumaa harki kun lamaan xaahira tahu. Harki isaa lamaan najisan qabu xaahiraa yoo qaqqabeen beekin kuriha karaaha ghamsuhuma harka san lamaan liccisiisuun fil inaa'i weelkaa keessaa wadda'attu ka bishaan keessii jiran quluu keessa harka san kaayuun karaaha qabla ghuslihima odoo harka san lamaan hin dhiqin dura. Yoo harki kan kee qulqulluu tahuu isaa dhibbarraa dhibbat hin beekin weelkaa keessa kaayini bishaan wadda'attuun kana keessa harkan kaayini harka san dura yeroo sadii dhiqi jedhe. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhe idha istayqadha ahadukum min nawmi namni tokko yoo hirriiba irraa ka'e falaa yaghmis harka bishaan keessa liccisiisii yadahu harka isaa fil inaa'i weelkaa keessa hatta yaghsilahaa talaatan haga yeroo sadii dhiqutti فإنه لا يدري بيكو أين باتت يده harki isaa kun eessa bulteen beekuu jedhe. Bukhaari Muslim odeessa hadiisni sahiha. Kanaafuu yoo hirriibaa kaate bakka harki kun bulteen beektu ati. Yoo akkasuma gaawaan bireelee daddalagdee harki kun qulqulluu ta'uu kan beekne taate dura harka san dhiqii qulqulleessi. Harka sanii waa dhiquu dura harkuma sanuu qulqulleessi jechuudha. Walmadmadatu afaan lulluuqatu sunna wuduu'a dura. Wal istinshaaqu funnaan bishaan funnaanit ol fudhatanii funnaan keessa dhiquttu sunna. Afaanillee lulluuqattee bishaan afaanii buufattee afaan san keessa qulqulleessu, funnaanillee ol fuutee funnaan san qulqulleessu sunna. Wal azharu qawliin raajihaa anna faslahumaa afdal, yoo gargar baafte irra gaarii lamiisan yeroo tokko lulluuqattee ammallee bishaan biraa fudhattee funnaanitti yoo ol fudhatte irra gaarii. Mas'alaan afaan lulluuqatu'uu kun bishaan funnaanii fudhatu'uu kun jamhuurri ulamaa'ii islaamaa sunnaa jedhan. Hanaabilaan ammoo waajiba jedhan. Hadiisa rasuula rabbii tokko alayhi salaatu wasalaam idaa tawadda'ta famadmid, yeroo wadda'atu afaan lulluuqadhu ka jedhu san dirqamaa jedhan isaan. Eegasii duuba walitti qabnee harkuma bishaan harka buufanne kana cinaa tokkorraa lulluuqannee cinaa kaanillee funnaanni ol dabarsina moo afaanillee adduma fuunee funnaanillee adda fuunaa kanarratti yoo gargar baasan irra gaarii jedhe. Thumma al-asahu eegasii qawliin irra saxiihaa wal dhabbii ulamaa irraa yumadmidu ni lulluuqata bighurfatin harkuma tokkorraa talaata yeroo sadi lulluuqata. Harkuma tokko bishaan fuudhee jedhee irraa fuudhee tufee ammallee fuudhee tufee yeroo sadi irraa lulluuqata. Thumma yastanshiqu ammallee harkuma tokkorraa ka funnaanii kanallee godha. Bi'ukhraa harka biraatiin talaata yeroo sadi funnaan ol fudhata. Yeroo sadi harka tokkorraa jedhee harka kaan ifirraa gannaqee ammallee ol fuudhee ifirraa gannaqee ammallee ol fuudhee ifirraa gannaqee yeroo sadi harkuma tokkorraa godhutu irra sahiihaa jedhan. Wayubaaliqu yeroo lulluuqatuuf ka funnaanii fudhatu kana goonga gaya qajeela keessa san gad dabarsa jechuudha. Funnaanillee ol dabarsa, afaanillee ol dabarsa. Ghayru saa'im namni sooma hin qabne jedhe. Namni sooma qabu immoo ifirraa eeguu qaba, ol dabarsuu hin qabu. Akkaataa amma Imaamu Raafi'iin akeeke kanarraa diqqo jirjiiree qultu waan jedhe jedhe. Imaamu Nawawi amma yaada fi kennati. Al-Azharu qawli Imaamu Shaafi'ii keessaa ka irra jabaa tafdiilu caalchisuu al-jam'i walitti qabu bithalaati ghurafin. Yeroo sadi fudhatu walitti qabdaa jedha. Akkam jechuun amma yeroo takka bishaan harka buufattee cinaa tokkorraa lulluuqattee cinaa kaanillee funnaan ol dabarsita. Takka ammallee bishaan biraa fudhattee haga tokkorraa afaanii lulluuqattee hakaan funnaanitti dabarsita. Sadi goota jechuudha. Yumadmidu lulluuqata min kulli hundarraahu thumma yastanshiqu eega lulluuqateen booda haga hafe immoo funnaanitti ol dabarsa. Wallahu a'lam beekumsi ka rabbi jedhe. Yaada Imaamu Nawawi kanatti irra jabaa. Maal hadiisa Bukhaariin odeesse rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam famadmada wastanshaqa lulluuqatee funnaanit ol fudhate wastansara ofirraa gad deebisillee salaasan yeroo sadi bithalaati ghurafaatin yeroo sadi bishaan buufatee yeroo takkitti cinaa irraa afaanii fudhatee cinaa kaan funnaanii fudhatee funnaan irraa gad deebisa ammallee akkas godhaa yeroo sadi jedhe. Akkam Imaamu Nawawiin jedhe kanattuu daliila kanaa waliin galaasan turaajaha jechuudha. Allahu a'lam. وتثليث الغسل إنس سدي سدي قل لين سنة. حديث صحيحة كيس رسول ربي سدي سدي ودأته لما لما اللي ودأته تك تك اللي ودأته مرتو سنة أجو سدي سدي يوغوته سنة تك تك مو واجبة. والمسح حق إنس اللي سدي قوته سنة جد متى قباها قو تك حق أموس لما حق أموس سدي حق أني علماء الرول دبن jamhuurri ulamaa'ii islaamaa takkuma qofaa haqan jedhan. Daliilli isaanilleen wanni sadi haqaanuun jedhe takkalleen hin jirtu jedhan. Ammallee qaacidaa islaamni qabu wanni haqamu hunduu yeruma tokko haqan. Akka yeroo miila haqan, yeruma takka haqan, kophee gubbaa yeroo haqan, bakka nama cabxe gubbaa yoo haqan yeruma takka haqan, wanni haqiinsaa hunduu takkumaa jedhan talamaata sadi hin jirtu. Hadiisni bakka maraa sadi sadi dhiqee mataa takka haqe jedhulleen saxiixa. Kanaafuu madhabni Shaafi'ii ammoo sadi haquu qabna jedha. Hadiisni isaan daliila godhatan sun waan daciifa ta'eef kana irra raajiha jechuudha. Waya'khudhu ni fudhata ashaakku namni shakke bilyaqiini waan beeku fudhataa. Waan beeku fudhata jechuun yoo hagam dhiqee shakke haga irra quba qabu san fudhatee itti dabala jechuu isaati. Fakkeenyaaf lama dhiqee moo tokko dhiqee yoo shakke takka dhiqee fuute godhattee itti dabaltaa. Lama dhiqee moo sadi dhiqee yoo shakkite lama dhiqxee gootee taan itti dabaltaa jedha. Shari'aa keessatti waan takka yoo shakkan Yaqiina fudhattee shakkii san darbita. Haga beektu fudhattee tan beeksan itti dhiifte jechuudha. Asit ammoo dubbiin akkasii miti. Yoo sadii ol dhaquun gaarii miti karaa waan baddu sadii ol dhiquun. Takka dhiquun dandeetta, lama dhiquun dandeetta, sadii dhiquun dandeetta. Afur ammoo dhiquun dandeettu waan baddu. Kana waan taateef yoo sadii moo lamaa shakkite ittuma dhiifte fira lamarra yoo dhiifte homaa sirraan badanii sadii yoo geessite ammoo karaa hatti seente. Wamasxu ammallee haquun sunna kulli ra'sii mataa guutuu summa udunee eegasii gurrallee waliin haquun sunnaa jedhe. Fa'in casura yoo sitti jabaate rafcu lcimaamati imaamaa firraa baasuun si jabaate fakammala bilmasxi fakammala ni guuta bilmasxi haqiinsa caleehaa imaamarraan guutaa jedhe. Jala kanaan diqqo quba keessa kaa'ee rifeensa tuqee haga kaan gubbarraan guutaanii jedhe. وتخليل اللحية أريد قطون الكثة أريد قد سنة جد وأصابعي قبا سلي جدو قطيها كيسا كايا كبشان سينان قدون سنة جد بكر ركتوهن ديو يرو ودأت قطيها كيسا كيتي بشان دك أبسيسون سنة جوساتي أريني هنك يو قداتي harka keessa keettee akka bishaan keessa seenan godhuun sunna. Qubbeen kan keetillee yoo keessattuu wal qabe quba miilaa fa'a harka jidduu keettee akka bishaan gayan godhuun sunna. وتقديم اليمين مرقى درسون سنة هركا يرودي تو كمرقا درا ميل يرودي تو كمرقا درا سنة ما الرسول ربي عليه الصلاة والسلام وان قاري دلقان هنديو كمرقاتي يو دلق الرجالة مرقى الرجالة رسول ربي ودو قال لي كمرقا مرقى يو درا ديقان الرجالة قالوا يو بتا درا ديق اللي ركون انجرتو ما ربي harka keessan dhiqaanuun jedhe malee kana dura buusaanuun jedhe kafeena yoo dura buufne rakkoon hin jirtu ammoo waan sunnaan rasuulaa ka mirgaa dura buuseef ka mirgaa dura buusun sunnaa. Wa ixaalatu dheeressuun gurratihi boqaa fuula ifii dheeressuun fuula kan haga silaa dhiquu qabu ol dhiquun jechuun. Wa taxjiilihi ammallee kottee fi harka lamaaniif miila bakka dhiqan kana dheeressuun sunnaa jedhe. Haga waajibaa san malee itti dabaluun sunnaa jechuudha. Maan rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami inna ummatii yud'awna yawma alqiyaamati ghurran muhajjaliin من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل ummata kiyya naannoo wudu'a isaatiin beekanii booqaa fuulli isaaniin ifa bakki wudu'aa sun harki isaaniin ifa miilli ifa saniin beekanii namni dandeettan dheereffadhaa jedhe haa wanni sun isinii dheerattuuti guyyaa sana. Wal muwaalaatu wudu'a kana wal faana oofulleen sunnaa jedhe. Mas'alaan tun sunnaa moo waajibaa ulamaa irra wal dhabde. Wudu'a yeroo wadda'attu bakkuma takkaa teettee fixachuu moo gargar baasuu ni dandeetta. Gargar baasuu jechuun fakkeenyaaf bakka hojii jirta. Bakka hojii sanitti fuula dhiqxee wadda'attee harka dhiqattee mataa haqxee miila ammoo achi dhiquun namaan toltu deemtee manatti hin galattee dhiqxe. Sa'a tokko karaa deemte. Cinaa sa'a karaa deemte. Wuduun kun akkanaan hin jira. Shaafi'iyaan hin jira jetti. Maal yoo walitti qabuun sun sunnaa malee dirqamaa miti. Ammoo daliila shari'aa yoo laalle rasuulli alayhi salaatu wasalaam takkaa gargar hin baafne. Yeroo wadda'ata waluma dhaabatee wadda'ata. Ammallee wanni biraa ta'asi guddoo nu garru yeroo lama moo hagam. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam nama miila isaa gubbaa akka gaariin dhiqeen bakki wahii hafte. Argee wuduu'a deebis jedheen. Odoo silaa waliin maxxansuun ka dirqaman tahin taate wuduu'a deebis hin jedhaniin silaa miila san dhiqe jennaan malee. Maal gara kaan duraan dhiqee dhufe miila waan isii boodaa dhiqe jennaan malee ka duraa san waan dhiqaniif hin qabdu. Waan ibaadaan tun ibaadaa walitti hidhaa qabdu ibaadaa takka taateef shari'aan akka tokkotti ilaalte jechuudha. Wal faana oofuun dirqama yoo jenne irra jabdu wallahu a'lam. وأوجبها والفان أوفو كان درقما قد جد القديم مذهب درا إمام الشافعي در والفان أوفو درقما جد سنين فتوى قد إيغا مصر دفن مورا ديب أني سنة قد أنجتشو مذهب درا سنتو رجبا وترك الاستعانة غرغار سديسون سنة نما غرغار سفتي نما نغرغار أنا بوس أنا ديك أجتشورا yoo ifumaa dandeettii qabaattu taate ifumaa yoo godhatte irra gaarii. Wan nafdi bishaan ifirraa facaasullee yoo dhiifte irra gaarii. Nafdi jechuun bishaan wadda'atte kana ifirraa fixu kana goote haxooftee ifirraa Fixuu santu nafdi. Yoo akkas godhuu baatte irra gaari maal bishaan kun ibaadaa rabbiiti. Waan rabbii guddattiin kaloofte ifirraan balleessinii dhiifadhu jechu. Wakadaa akkasuma ammallee attanshiifu wayaan ifirraa goggogsullee dhiisuttu gaarii fil asahi qawli sahihaa keessatti. Wayaa namni yeroo nafa dhiqate ifirraa goggogsuun tanaan ifirraa goggogsuurra dhiiftee ifirraa goggogsuu dhabuttu irra gaarii jechuudha. ويقول بعده سنبود أموني جدا غربو درتي نجدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. دعائي تنا قرأت إيغا وضوء أموري مال جد يرو ودأت الرابات دعائي تنا قد أدو تدرى أشهد أن لا إله إلا الله أشهد رقابها أن لا إله حق أن قبرمان إنجرو إلا الله ربي ملك وحده قفاسات لا شريك له أهلا قبل وأشهد رقابها أن محمدا إرجمان كأن محمد عبده قبرتش ربي ورسوله إرجما ربي تي رقابها حينه صحيح عمد عينتون أسير رجالك أبي اللهم يا ربي كيا اجعلني نقول من التوابين ور توبة كان كيديب ونقول واجعلني نقول من المتطهرين ور قل لا يجمع كان كيديب ونقول حينكم أمو ضعيف تجدوت الله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين ضعيف قول صدفة سبحانك قل قل لي كانك اللهم يا ربي كيا وبحمدك فاروثا تيتي وجه أشهد رقابها أن لا إله إلا أنت سمالين جرو أستغفرك أرى رمس كردا وأتوب إليه كما هنك توبة أن كلين صحيحة حاجة جدوسا قفار راديفته أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجدته قاري مال جد دوب إمام النووي رحمه الله وحذفت نقة جد دعاء الأعضاء دعائي هم نمررت قرأة تكا تأبان كتابة إمام الرافعين كتابة سام محرر كيسب الرئيس هنداني قتجد مالف قت إذ لا أصل له هندين قبض موضوع حديث رسولاتي سنيف قتيجد إمام النووي رحمه الله محدثة أما حديث بيكو علماء باية فقهاء بابا سن كيستي والله إنما حديث قد بيكو محدثة حديث أدام بيك سنعة حديثة هجي حديثة بيك والركون مو حديث متانا لما فرقتني هجس مركيسا بيك دعائين إني بانو سنغا محرر كيس جرتي يرو فولدقتو اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه يا رب يا فول غرين إفه فول غرين دكناو فولك ين دكني سنين إفسيت يا رو هرك مرقالي تقول لي اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا يا رب كتابك مرقانا كني هرق لافانا هرق يتا yeroo fuula akkas jechuun yeroo nafa maraa dhiqxu du'aayii godhatantu jira achi keessa. Wanni du'aayii san odeesse duuba hadiisa daciifa mawduu'a waan ta'eef marayyuu keessaa darbee beekaa jedhe. Hujii gaarii hojjete rahimahullah rabbi sarraa haa jaalatuuti. Warri fuqahaa'a kitaaba kana sharrihe isa booda dhufee hedduun jecha kanan jaalanne adkaara san maraa darbine daliilan qabduu san jibbanii daliila barbaaduu fi goran. Oofanii hadiisni kun hadiisa dubbatame taariikh ibnu Hibbaan keessa jiraa jedhan. Taariikh ibnu Hibbaan keessa jechuun taariikh ibnu Hibbaanuu kitaaba bakka hadiisni daciifaa hedduun itti wal ga'e bakki sun. San daliila godhatuun dubbiyyuu laaffisu. Nama tokko gaafa tokko hadiisa wahii ka inni deemmatuun mawduu'a jedhaniin. Hadiisa akkamiin mawduu'a jettan kitaaba keessa jiraa jedhe. Kitaabnummaan inni hayyee fidi jedhaniin. Kitaabnummaan inni fideyyuu kitaaba ahadiisa mawduu'aa walitti qabee dubbatu san keessa fide. Aboo duraanuu kitaabnummaan kunuu hadiisa mawduu'a ka rasuulli rabbiin dubbatin walitti qabee daliila siin tahuu jechuudha. Hadiisa mawduu'a jechuun waan dhara rasuula rabbi irra kaan jechuudha ka rasuulli rabbiin jedhin. Badduu gaafirraa feeguu barbaachisa. Haganaaf egaa rabbiin guddaan guddinni fiitiin nu haa tiksu. Hamtuu maraa yaa rabbi nurraa qabi. Haadha abbaa keenya yaa rabbi araara. Ilma keenya yaa rabbi nuu qajeelchi. Diinaa keenya yaa Rabbi nu qajeelchi, addunyaa teenya yaa Rabbi nu qajeelchi, rizqii teenya yaa Rabbi nu qajeelchi, fayyaa teenya yaa Rabbi nu qajeelchi, amala keenya yaa Rabbi nu qajeelchi, yaa Rabbi gammachuu waliin nu dhaabi, yaa Rabbi hamtuu maraa nurraa qabi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, wasalaamun ala almursaliin, walhamdu lillaahi rabbil caalamiin.